بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya, awwalan assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuhu isiniin jecha, inshaa Allahu har'aan tana qophii addaa qabannee isinii dhiyaanne. Qophii hadhaa nuti qabannee isinii dhiyaanne kun maalidha jettanii gurra keessan qash gootanii nu daawwachuun keessan, nu caqasuun keessan waama beekamuudha. Inshaa Allahu har'aan tana wanni qabannee isinii dhufne, akkuma beekamu, munashid keenna, munashida beekamaa fi jaalatamaaf kabajamaa, qeerroo lafaa dhufaa, nama seenaa isaa namni tokkollee irraa hin beeyne, ka miidiyaan tokkollee irraa hin dubbanne, har'aan tana inshaa Allahu seenaa isaanii gaggabaabsinee dubbachuudhaaf inshaa Allah karaa dheeraa deemnee walitti dhufnee wal agarree inshaa Allahu ergaa isinii dabarsuuf deemna. Isaanis Munashid Albaab Huseen jedhamanii. Inshaa Allah anis sagantaa kana keessummeessuudhaan kan isin waliin turuu Muktaar Huseen naan jedhan. Akkasuma Munashida keenya Albaab Huseen wajjin turtii gaarii isiniin jechaa. Egaa Munashid Albaab Huseen, har'aan tana affeeramtanii inshaa Allahu Fooddaa TVtiin fuula ummataatitti isin baafne. Inshaa Allahu mee wal haa barru jecha hawaasa keenyaan wal isin barsiisuudhaafi, eessatti dhalattan, eessatti guddattan, maalirra akka turtan gabaabsitanii nu himtan inshaa Allah. Masha Allah, waan dansaadha. Dhuftanii asitti yaada nurraa fuudhuu keessaniif galatoomaa, umrii dheeradhaa isiniin jenna. Bakki teen dhaloota kiyyaa achirumarraa kana mire, achumarraa kana bakki teen dhaloota kiyyaa akkuma namni marti beekutti yaanii itti haama baadiyaa fagoo keessatti dhalanne, achumatti guddannee jechuudha. Idan baada zaalika gaa xalaba ilmiitiif jecha ardii Oromiyaa kana keessa bakka hedduullee deddeemnee, alhamdulillahi rabbil alamin, waa hedduullee yeroo dheeraaf search godhaa turre amri madiinaa kana jechuudha. Yaani istiqraa waan jedhamu wayii jechuun qorannoo jechuu kiyya godhaa turre. Walillahi alhamdu wa shukru, bakki teen ani itti guddadhe, godinni dhaloota kiyyaa godina Baaleetii, aanaa Barbareetti. Achuma keessa guddadhe, achuma keessatti illee ilmi soqe har'a geenne hordofuu bakki amma gabaabinne haasawa kiyyaa jechuu barbaadeeti. Maasha Allahu, maqaan keessan guutuun Albaabuma Huseen jedhama. Maqaan kiyya kunini lamatti addaan qoodamaa, tokko Abdulaxiif illee jedhama. Gara akkootiin jechuudha. Gara akkootiin Abdulaxiif Akkoon jedhama. Tuni bara akkaan nama isheenti jedhan. Yaa, akkoon tun egaa waan akkaan nama bira kaattullee qabdi. Maashaallah, jaalala diinaa illee qaban akkoon kiyya. Fakkeenyaaf yeroo san keessatti, amma du'anii, rabbi isaan haa rahmatu. Wanti nu qaraanii qaraatii gallu harka isin diinaa rabbiitiin qabattan kana dhungadhatti, harka kana harkaa keessan dhungatti. Maasha Allah. Maqaa kana isimatu duuba naa baase, amma gara Albaab jedhamu kana jechuu kiyya. Abbaan kiyya ammoo Abdulaxiif naan jedha. Isaan ammoo baay'inaan Albaabii kana, yaani wattaquuni yaa ulil albaab jedha Qur'aanni, maasha waan Allah. jedhu yoo kanumaa wal qabsiisan na fakkaate. Anillee naa ta'e guddaa daran kanaa ta'e Abdulaxiif kana caala yaa ulil albaabi, albaabuma kana addas na jedhe. Kanaaf bakka namni marti albaabuma kanaan na waama, akkana fakkaate. Hayyee, insha Allah daawwattoota keenya akka ittiin boharaa jirtan abdii guddaa qabna. Insha Allah mee har'aan tana daawwattoota keenya mee nurraa hin mukainaa isiniin jenna. Beeytanii, guyyaa tokko seenaa wahiiti. Jaartii fi jaarsi kararra deemuu turanii, duuba jaartiin uguru deema jettee baate, jaarsi immoo nama yaadaan deemaa jiru, isiin yaadaan fagaatteerti. Osoo deemtuu walitti dhufan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu jedheen. Duuba manguddichi itti dhufe. Gara fedhee yoo deeme maaltu si gahee jetteen isiin illee. Egaa daawwattoota keenya, yaadaan gara biraa fagaattanii akka hin jenne, insha Allah nu hordofaa, nu duuka bu'aa, seenaa hedduu nama kanarraa haasa'uuf deemna insha Allahu. Mee Osoo achi hin tarre dubbii argisa. Darasicha tokkotu watariin dhaqee, ishee amma watarii irraa beekaa nahuu qara'an jedhanii achi dhufe. Darasichi yeroo dhufu kanatti niitii wayii fuudhee, niitii isaa kana akka tasaa ta'ee wal dhabanii, isin gara ganda isaanii lixxe jechuun kutti. Aaree kanaan booda abbuu deemee qara'uu na wayyayyuu dantaa isii awwalaa jedhee, aariidhaan kitaaba walii qabatee bira dhufe ishee amma wal kana jira. Nahuu qara, wanni nahuun gaa nama dhibdin beekanii mire, nahuu nama dhibdan kana osoo qara'ee, amma osoo oofaa jiru, edaa inni as jira malee niyyaan isaa as hin jiru. Niitii jaartii warra isaanii sokkaa galatarti, niyyaan achi jira beeki. Hubadhu. Kanaan booda sheeyni maal jedhanii, sii galtee jedhanii itti himanii irraa baanii, sii galtee jedhanii, naan gallee irra naa deebi'aa jedhanii itti himanii, itti himanii tolchanii, itti himanii ammallee sii galtee jedhanii. Naan gallee jedheen. Irra deebi'anii ammallee itti himanii ammoo sii galtee jennaan galuu dhiisi meeshaa waan jiru galatamte gara warra jedheeni. Kanaafuyyuu haga waliin turtu turtii wal haga waliin goone keessatti niyyaa keessan gara biraa akka nurraa hin goone jechuu kiyyaaf jedha daawwattoota keenya baaniiti. Maasha Allahu kaana. Egaa daawwattoota keenya, asumaan mee sagantaa keenya har'aa wanni nuti saayinu nashiidaa isaanii beekamtuu jaalatamtuu taate, "Masjiidni Rabbii gubate, gumaasa eenyu dubbate," akkas jettu haa qaban. Nashiidaa tanaan mee inshaallah xiqqoo isii hawaasa keenya gurra buusaa isin jenna. Lafti illee galgala haa ta'uuti. Garaan keenya nu gubatee, gubaan keessaan nu dhaabbatee. Masjiidni Rabbii gubate, gumaasa eenyu dubbate. Bismillaahi jechuudhaani haanu banamtu hulaani, galata Rabbii Rahmaanii har'a geenne umriidhaani, meeqa du'ee biyyee ta'ee itti fufa ga'ama. Maasha Allah. Kanaaf egaa daawwattoota keenya, anis silaa ittuun edaa meeqa du'ee biyyee ta'e, meeqa biyya isaati maal godharee, walaloon ta'e isaaniiti silaa ittiin isin edaa. Insha Allah daawwattoota keenya, akka nu daawwachaa jirtan abdii guddaa qabna. Insha Allah mee. Kun sagaleen kun yeroo awwalaatiif isan dalayne, falillah alhamdu wa shukru. Yeroo san keessatti masginni garagaraa wannaa ta'ee biyya keenya keessatti uuma beekamu namoota haga sadii wajjin yeroo awwalaatiif ka istuudiyoo seenne isa kanarratti jechuu barbaadeeti. Eenyu faa isaa? Isaan sun Huzeyfaa jedhanii, Huzeyfaan Madda Walaabuuti. Akkasuma Bakriin ammoo Arsii Hasaasa. Isaan sadii kanaan istuudiyoo seensifne sagalee isaanii, falillah alhamdu wa shukru. Gurra uummataa hedduu gahee natti fakkaata. Akkana jirti gara jechuudha. Ajaa'iba ka mucaa warra Madda Walaabuu kanamuu gurraa qabu, mucaa warra Hasaasaa maal jedheetiin si odeessa kaa obboleessa kee. Allahu Insha Allahu Albaab Hussein wajjin jirraa, akka nu daawwachaa jirtan abdii qabna. Daawwattoota keenya, mee yoo haala biyya keessanii irraa maqaa keessan irraa kunnee amma wanni nuti irra gahuu deemnu, mee yeroo ammaa kanatti kaasetta meeqa maxxansitanii hawaasa gurraa isaaniitiin geessanii jirtan? Wallahi falillah alhamdu wa shukru wal ana fal amru maysur, har'aan tan amriin laafaadha jedhee ilaala. Duraan amriin sa'biidha, sababa tashattuta jechuun qilleensa irraa namni fagaatuutiif jecha baadiyyaa garaagaraa keessatti yeroo dheeraa haalli tamkiinni dhabamuu irraa kaka'e sagalee uummataan gayuuf waan barbaade uummata biraan gayuuf likkii malee sitti jabaachuu mala. Garuu har'aan tana falillah alhamdu wa shukru haalli mijjaawaadha. Akkasuma connectionii namaallee baay'ee tokko itti fufaa jira. Har'aan tana mijaa'insa guddaa jira, falillah alhamdu. Haga ammatti sagalee akka yaadutti yoo hin dogongorin haga shanii jaha jedhee yaada. Garuu gara fuulduraatti yoo Rabbi fedhe ifa laasee asirraa haga isa dhumaatitti insha Allah waan dandeenye sagaleessuu taate, barreessuu taate, dubbachuu taate, amrii diinaa keenyaatti akkasuma umuura duniyaa keenyaatti haga danda'ame akka itti hojjedhu insha Allah qophiillee haga tokko qophii qabna jedhee yaada. Yoo Rabbi fedhe qophii hin qabna insha Allah. Gara Rabbiin sina gargaaru jecha. Daawwattoota keenya, gaa namoota munashidaa kanarraa hedduu wanni barbaadamu haasoyin isaaniitillee gaa akka waan suugoo asii waa hedduu shiroo kanatti godhanii ho'isanii afaan nama darbaniitti mi'aawa. Garuu yoo inni irraa eegamu hedduun isaa nashiiduma isaanii faa caqafachuu, yoo isaan arganillee osoo nu jedhanii faa jechuu waan akkasiitu jira. Mee inshaallah nashiidaa isaanii takka ammas "Zamanni qiyaamaa" jettu takkatu jira beeytanii. Mee nashiidaa irraa xiqqoo isii. Maasha Allah. Zamanni qiyaamaa kalaa'ee fakkaata, siin sobiyaa ijoollee hiriyaan jallataan, siin sobiyaa ijoollee hiriyaan jallataan, bakka fedhe oolu hamtuu nagadataa, isa haa qajeelchu gootichi rahmataa, yaa qeyroo yaa qarree adeemsa tolfataa, yoo ta'uu barbaaddan ummata jannataa, yoo ta'uu barbaaddan ummata jannataa jettee itti fufa. Akkasuma kabiraa keessaa luka dhagee keessa baay'inaan kaan jaalladhu tokko jira. Meer nu buusa sagalee keessan. Amma Bareedduu sagalee waan biraan illee waan beeknu waan taateef. Yaa Rabbal Abraari, yaa Rabbal Abraari, yaa Rabbal Abraari, yaa Rabbal Abraari. Khayriin hojjannaa jennee yaada qabnaa, ati nu gargaari, yaa Rabbal Abraari. Yaa Rabbana yaa Gargaari. Masha Allah kana egaa insha Allah munashid keenya Albaa Hussein wajjin turtii gaarii isiniin jecha akka bohaartanii fi akka gartee irraa waa dhaggeeffachaa jirtan abdii guddaa qaba. Har'aan tana seenaa hedduu irraa haasa'uudhaaf gama keessan dhufne jechaatu gaggabaabsinee yeroon waan hin jirree fi waa gabaabduu qofa dubbachaa jirra insha Allahu. Har'a wanni nuti irraa dubbanne wama sagalee isaan maxxansuutii wantoota garagaraa irraa dubbanne. Insha Allah yeroo biraa bal'innaan seenaa dheeraa mudannoo isaan waan kana keessatti tahanii mee fakkeenyaaf wanti tokko wanti nanarraa asuma keessaa hedduun nama mudannoo yoo gaafatan waa ajaa'ibaa himanii, mee isin gaafa hojii aartii kanatti seentan wanni isin mudate, mudannoon isin mudate jira maaliin? Wallaahi al-aziim, masha Allah, mudannoo ajaa'iba jira. Mudannoon gaa takka lama miti, gaggabaabinaa yoo keessa sii bahe malee mudannoo na mudatte keessaan asirraan hojii aartii kana jechuun waa qindeessanii namaaf dhiyeessuu kanarratti diqqeenaan hin qaba ture beekta. Maal ta'e, waan si ajaa'ibsiisu keessa gaafa tokko nashiidaa osoo hin taane walaloo bareedduu wahii waa'ee diinaatiin wal qabattu barreessee iida wahii irratti dhiyeessee ture. Yeroo an dhiyeesse uummanni bakka sanii baay'inaan yeroo san keessatti waa'ee uummata irratti waan akka walaloo kana dhiyeessu inuun jiruyyuu inuun beeku, uummanni aadaa waan akkanaa waan hin qabne jechuudha. Duraan walaloo bakki isaan itti argamu mana barumsaa fa'aa keessatti argaa turan. Garuu ammoo walaloo masgidatti yookaan iida irratti jechuun kun isaan biratti wanta muharrama yookaan haraama wayiitti fakkaata ture beektaa. Kanaan boodaan qabadhee sagantaa naa kennanii itti dhiyaadhee lamaa sitti an silaa dubbadhu uummanni bakka maal jechuu kana waan takkaan hin arginu, waan takkaan hin dhagahin, asitti iida irratti waan mana barumsaati barku wayita silaa jedhan namni waan qabu guuratee daagaa isaa gurguree darbatee na biraa bahan. Isin kopuma keessan turte. Kophaa kiyya ta'e bakka kanatti takka hamileen kiyya na keessa caphee bakka dhiise jiran hojii waan kanaa waa babarreessuu kana jechuudha. Akka gaafa sana keessatti du'e haga na keessatti hin jiraatin sagalee amma reefsan isin jedhe san isa awwalaa jechuudha gaafa muuziqaa san. Giddiin ijoollee hiriyaa kiyyaa jechuun warroonni gola takka keessa gallee waliin barannu osuma ittiin harkisan waan kana barreessuu dandeettaa, yaadaleessuu dandeettaa. Maasha Allah. Mee amma asirratti wanni isin gaafachuu barbaadu, akka hojii aartii kana seentaniif isin godhe hiriyoota keessan Huzeyfaa fa'aa jechuudha. Maasha Allah, Rabbi jazaa isaaniif haa deebi'u. Mee hojii aartii kana keessatti barreessuudhaan haa ta'u, mallaqaan haa ta'u, namni isin deeggare jira? Sah, wallaahi haga ammatti nama yoo xiqqaate namni ilaalchan namoonni muuxannoo qaban jechuudha. Namoonni guyyaa nu sagalee gaggaarii dalagnee galle jennu akka nama cidha qabuutitti nutti bahanii baga isiniin ga'e jedhanii nu gammachiisanii jedhanillee hedduu jira. Achiin gara kana ammoo gara mallaqaatti namni waan nu gargaare hin jiru. Fadilaa hamdu gargaarsi kuma Rabbi caala. Maasha Allahu kana mee insha Allahu kanuma wal qabate mudannoodha jechuudha. Mee warroota hojii aartii baadiyaa keessanii jiran, hojii aartiitis seenuu dadhabanii, akka tahan dhabanii, malli harkatti badee, osoo dandeettii eenyu caalaallee qaban baadiyatti hafan kana maal dhaamtan? Ammootiyyuu warra magaalaa keessa jiraatan ka teknoolojii irraallee waa beekan, ka ammoo hojii aartii kanatti seenuu sodaatanii taa'an kanniiniif hoo maal dhaamtan mee? Sah, maasha Allah. Hojiin aartii hojii barbaachisaadha. Dura warra baadiyaa jiru saniif yoo danda'ame haga dandeettii qabanii fi beekumsa qaban fayyadamanii hojii aartii qaban san ibsachuu osoo yaalanii baay'ee tokko gaarii jedhee qaba. Namoonni tokko tokko beekumsa qabu san irra taa'eeti osoo hin raabsine, osoo qilleensa kana irra hin oolchine, osoo nama biraatti achi gurra biraatiin ga'uu hin dandeenyetti walumaan qabee kan inumayyuu biraa du'ullee hedduu agarree jira. Subhaanallah, Rabbi akkas nama hin godhini. Haga qabaniin الشعر حكمة. Yadaleessuun, waan tokko walitti qindeessuun hikmaadha, ogummaa addaati. Ogummaa addaa kana ammoo wanni kun warqiidha, wanni kun waan dansaadha, waan bu'a qabeessa jedhee abbichi gaafa itti amane uummata biraan gahe waan taateef, khaasatan irra guddaan karaa itti tawaasula nama godhanii nama biraan gahan karaa qilleensaa kana waan taateef, uummata biraan gahuu irraa osoo of qusachuu baatanii, osoo sodaachuu illee baatanii jechuu barbaadeeti tokko. Lammaffaa, waan namni gadi hin bahu kana keessatti irra hedduun namaa ka nama dhooggu jira. Ka duuba si deebisu jira. Ilaalcha kana jechuudha. Namoota akkanaa kana irraan tarkaanfachuu qabanii jechuudha yaadni kiyya inni lammaffaan isa kana. Sadaffaan ammoo warri waan kana irratti namaan ga'uu irratti ogummaa edit godhuu haa taatu, akkasuma gurra uummataatiin ga'uu qilleensa kana keessatti ogummaa garaagaraa qaban, namoota active ta'an gara amrii diinaa irraa sawaaba qoodamuuf jecha osoo uummata akkanaa kana qilleensa irra baasuu irratti dalaganii. Fakkeenyaaf namni tokko wama dantaa isatti rarra'u bichaa qilleensa irra oolcha baay'inaan akkana agarrutti akkanuma akkam. Dhugaadha. Kana bichaa osoo hin taane garuu wanta dantaa diiniyyaatiin waliin diinaatiin waliin rarra'a. Warra beekumsa qaban, warra akkasuma warra shu'araa'aa kanneen bareedina diinaa islaamaa himuu isaaniitti. Fakkeenyaaf intalti takka yoo kan sirbitu taate maal himuuti? Munkara san bareedina isaa widdii ta'uu isaa himuu isiiti. Amma lisaana haala lisaana maqaal arrabni lama qoodama jedhanii. Tokko arraba hojiiti. Arraba hojii kana maal himuu isiiti? Sirbaan sirbu kun waan importantiidha, waan akkaan itti nafin jechuu isii ibsuu isiiti, akkanuma akkam. Dhugaa. Warri shu'araa ashiirii godhulleen, weellistoonni yookaan warri diinaaf wanna jedhu kunilleen bareedina diinaa islaamaa himuu isaaniiti. Kana ammoo bareedina diinaa islaamaa wayita waliin qoodadhee waliin isa gargaare maal ta'a? Mindaa waliin qoodama Rabbi irraa waan taateef. Hayyee, inshaallah ustaaza keenya, kanumaan wal qabatee egaa dhumarratti sagantaa keenya gabaabsinee har'aan tana asumatti xumuruudhaaf deemna. Dhumarratti hawaasa keessanitti wanni dhaammattan yoo jiraate inshaallah isiniif kennina. Kanaafi waa'ee aartii kanarratti hawaasni maal gochuu qaba, maal dalaguu qaba ka jedhu irratti dhaamsa gabaabduu nuu kennitanii sa'aatii illee numattee jirti inshaallah. Egaa daawwattoota keenya, mee maal jettanii dhaamsa qabdan asitti hawaasa keenya gabaabsitanii? Sah, gabaabinaan wannan daawwattoota keenyatti dhaamadhu, haga danda'ameen qilleensa kana irratti illee haa taatu subscribe fi share asumaaniyyuu akka nu godhan itti dhaamachuu barbaada. Like waan jedhamu asumaan isallee itti dhaamachuu barbaada. Gama biraatiin ammoo keerii waliin haa qoodamnuuti. Waan tokko jechuudha. Muuxannaa qabdan nuu qoodaa, nulleen isinii qoodaa, wal biraan haa dhaabannu jechuun barbaada. Ila liqaa. Inshaallahu gaa daawwattoota keenya, sagantaa keenya asumatti goolabuudhaaf deemna inshaallahu. Amma dhumaatti nu duuka bu'uudhaan nu daawwadhaa isiniin jenna. Kanaaf inshaallah har'aaf sagantaa keenya asumarratti goolabna. Guyyaa biraa sagantaa bal'inaan qabannee hanga walitti deebinuu fi wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.